دوبرتوني أمريكا في لانو بريزدان توما باركو مالا مافي ديك دامي أفري مرتيسو كيساتي غاهي أولانا تبان جدامت إيقام وغوطة إيقود أس لكوفسي دوبرتوتا في لاتشود أفقال ماهانيتي في ساقاليك الناني أن إيروتا جعالا في لانو باركو مالا مافي ديك داماراتي في لاتوني دوبرتوتا في لاتوتا إيرا مليونة بايين آن جعالا نيرو دوبرتوني هندي غاري توكو ديك غراني هو كان مو أكا توكو تيادان جتشومتي غرو Adem sejuruan agar sisu bayi nan parti gudah atau kicah akadik garan. Barakut asagal sedih tami afurir raka asee filan no one president the United States hundu maki sati hirman nan dubartota sagaleken nani han irota cala dufera. Akad abani Center for Women in American Politics jedamu jedutti dubarton ni barakut asagal sagal tami lama jal kabe filan no one president to maf republikanu ta cala demokrato taf sagaleken nan. Bayin lakufsa ummatan United States ihenya fayyadamudan Walter Brookings irra William Frey barakuma lama fi digdama fritti dubarton ni sagalee kennan maal akka fakkaatan ibsaniiru. Not only do women turn out more than men, but they live longer than men, so those older groups are going to be much more represented. Dubarton ni dhiirota chaala baani sagalee kennu kofa otuntane dhiirota chaala umuri dheera jiraatu. Kanaf gareen umuri dheera tekun hedduminaan dubartota bakkabu. Karaa biraatiin dubartoonni adii ta'an kolleejii baratan demokiraatotaaf sagalee kennan lakkoofsi isaanii ol ka'aa dhufeera. Bara 2012 keessa lakkoofsi isaanii uummata sagalee kenne 100 harka 23. Bara 2024 keessa immoo warra sagalee kennuu qaban keessa 100 harki 24 isaani. Lakkoofsi dubartoota gurraachaa fi warra laatiinoo ta'anii sagalee kennanii garuu 100 hoggaa laallamu kan kanaan duraatii fi hambaranaa waluma qixa. 2012 white non-college women were 48% of all women. Bara kumalamaf kudala makesa dubartoni warri adi kolleji himbaranne dubartota marakesa dibarra harka 48 ammo dubartota marakesa dibarra harka 38 qofa kutale wal falmisisu ta ankesatti qonni dubartoni hoji qabani fi kolleji himbaranne warra adi an kolleji baratanira baye qala Kaad imama kamtu sagalee dubartoota humna qabu kana injifata laata. Filannoo eddu galeessaa midterm jedhamu bara 2020 irratti dubartoonni sagalee isaanii akka dhagahamu godhaniiru. Kutaalee kana keessatti illee taanaan gareen dubartoota adii kanneen kolleejjii baratan dabalaa jira. Kan kolleejjii hin baranne immoo gadi xiqqaataa jira. Dhiironni baay'inaan caalan isaanii rippaabilikaanotaaf sagalee kennan. Dargaggoonni garuu keessumattuu dubartoonni paartiin rippaabilikaanotaa Red Wave waan jedhamu yeroo rippaabilikaanonni sagalee guddaa argatan ittiin ibsamu akka dhaban godhanii ture. Dubartoonni dargaggoota ta'an immoo garee san keessatti adda addummaan guddaan akka uumamu godhaniiru. Dhimmi mirga ulfa ofirraa baasuu dubartoota dargaggoota irra caaladhaan gara wiirtuu filannoo akka dhaqan taasise. Dabalataanis dhimmi ulfaa ofirraa baasu kun dhimma dubartoota umriin isaanii waggaa 50 ol ta'anii fi demokiraatota ta'aniifis dhimma xiyyeeffannoo ta'eera. Conversely, we see on the Democratic side issues like threats to democracy, abortion. Gama demokiraatotaatiin dhimmi barbaachisaan kan akka demokiraasiif balaa ta'anii fi mirga ulfaa ofirraa baasu namoonni akka sagalee kennan jajjabeessaa akka jiru argaa jirra. Dhimmi hayyoonni baay'een uummataati fi qorattoonni filannoo madaaluu hin dandeenye tokko garuu jira. Sunis dubartii gurraattiin kaadhimamtu pireezidaantii taate lakkoofsa dubartoota sagalee kennanii dabaluu fi dhiisuu. Akkuma yeroo baay'ee ta'u dorgommii pireezidaantummaa baranaa hambara 2024 irratti kaadhimamaan injifatu kaadhimamaa deeggartoonni baay'een sagalee kennuudhaaf galmaahanii gaafa filannoo bahanii filatani.